Asii dhiisee ba'uu qofa wanni naaf. Maal? Eessa deema? Warri falaxif qoraan deemi. Fachi fachi fachi. Maal duraan Sobatu fayyadamoo? falaxatti falaxu ayyaana hoggaadhaan deemee bashannana malee sirna. Waan barbaade maallaqas yoo dhabe na gaafatte waan barbaade. Maria taabii jalatti qabsiise kun. Mallaqaa jedhee. Sinoo een jennaan. Qabaame. Quiet is time. Alaabaan ayyaana hoggaadhaan qoraan falaxawa. Qoraan Hoona falaxatte ho'a dhuguma fuudhi ba'i falaxxe. qoraan asii falaxa. Booda immoo eelee dhaabee jechuun kee naaf. Qoraana falaxa. Mucaan kee kan irree ofirratti ilaalu sun eessa deeme? Fidi haa dhufu. Yaa Mucaan hojjetu. kiyya ayyaana. Hot eessa deeme? Warri falaxif qoraan deeme. Fachi fachi fachi. Maal duraan Sobatu fayyadamoo? falaxatti falaxu ayyaana hoggaadhaan deemee bashannana malee sirma falaxu sirma In bashannana. Bashannani deemi. Deemi bashannanati. Maaltu sirraa bu'asii maal qaba yoo falatte maal taatamee garuu maal taate suma dura nama jabaadha silaa. Ani nama jabaadha ilma koo. Nama jabaadha. Maal jedhina abbaa kiyyaa? Maalinni armi ati hin dadhabdu kini gurri na duudeechi keessatti wanni ati haasoftuufu. Maal haa ta'e kaan? Deebi keessatti. Itti Dhiisi eegu. ishiin wanni jettuun hin jiru. Ishiidha. Waan tokko hin jedhini. Abbaa kiyya namni takkitti rakkattuun. Oodhu oodhu isaan falatame oodhu falattaan oodhu. Falaxate eessa deemu? Maal horee eega jaalatti falatte. Akka barbaade deemuu dandeessi ishiinis. Eennan deemu? Daga dhiisi maal akkana si qoqqoodhu. Ati deemu. Maali ati kophaa maaliif falaxu? Inuma kee falaxu. Falaxu. Ati firiinsa kee deemtaa? Maal si galchere? Falaxu. Ol deebi. Ishiinis bakka barbaade deemuu dandeessi. Mee adeemtu maal oola gara bichaa abbaa laakiloo ta'e mara kana abbaa. Qottee ishee ta'e cabsa. Dandeema dandeema ena dandeema. Dubartii hojii Amma namni ishii si jiru mana bakka barbaade deemtee waan barbaade maallaqas yoo dhabe na gaafatte waan barbaade si Abbaa koo amma qabutti bakka barbaade. Kanaaf bakka barbaade deema. Namni si dhowwu hin jiru. Abdii kutachuun sini mormoo maaf hin taane deessardamoo. Akka barbaadetti ajajjii gisee barbaade. Ijoollee kana kophaa hin qabu walitti qaba. Yoo ta'u dide qabeenya keetti si hafu ayyaana hoggaa qolloo keessa sitti deema firoo si fan deema. Amma. Ana obbo Tolaa. Ana amma sii kan amma baay'ee jiran affida. Obbo Tolaa. Qollooftee ba'uu dandeessa amma. Goota. Noora. Baga geesse baga siin ga'e ayyaana gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Amiin baga walumaan geenye. Maal maal dubbatta immoo ganamaan? Maali waama ayyaana kanaati haadha manaa keenya wajjin mari'achaa jirra. Marii gaariidha kaa. Sagalee dubbiitaan dhagaafanan. Maal wajjin mari'anni? Ayyaana hoggaadhaan naan mari'ata taabii jalatti qabsiise kun. Ayyaana waggaa mee amma dubbiin dheeresse nuyi hin dubbanna. Haati abdii dhagaan qophaa'ee jira. Hundumtuu qophaa'ee keessummoonni achitti argamanii jiran. Mee beena jechuumatti dubbanna hin haasofnaatii gara manaa gallu. Mee beena Maali ishii wajjin hin deemu ishiin haftu ani ifatti wajjin deemu. Kootu kootaa. Ishiin dhiisi. Tole tole Hin deemne. qonna kanaaf. Eessi hora. Taate. Harri ayyaana waggaatiin illee dubbattaniiti. Ayyaana waggaatiin. Maalan godha naa buddeena fixxee ilma ishii tokkicha isa wajjin. Kootaan kootu kootu mi'aata abdii nu eegatii jedhu. Kootaan. Ta'eefis kan hin taaneefis galata kee. Qonnaan irraa gargar baatee kisaaraadhaaf saaxilamtaa tumsa keenya sirraa dhaabnaan miidhama gadhee miidhamta jedhanii silaa yaadatti. Ganama ijoollee isinitti argee ture. Ani nutti isin. Qophaa'ee nan beekame hoggaa hoggaadhaan akkasiin kana qopheessitan. Nama gaarii maal goona ayyaana gooftaa keenya tokkummaadhaan jaalala garuu maal tan ture isinitti fakkaata. Kinoo isaanis ganama yogguun gara mana isaanii deemu manni isaanii dubbiidha. Sababa ijoolleetiin walitti bu'u. Mee dhimmuma kanaayyuu mee asuma irratti osoo maaddiin hin dhiyaatin osoo wajjumaan xumurree dubbii isaanii kan ilaalle fedhee tanan. Haadha abdii abbaa abdii moo? Een. Maal jarana? Yeroo ijoolleen gahee fi waa hundi baratee teekinooloojiin guddatetti isaan immoo bara kana wal loluun. Abbaa. Meerii simee meerii isa ishii dubbatamee numu na gubdee na fixxe manichaa nan ba'aa fi kanaan. Hin dandeechu gubu. Lakki lakki. Ilaa maal jecheetani? Mee waa tokko isinitti hima. Dubbii mammaaski dubbii fixasii dubbii fidas jedhan. Nuti garuu dubbii ittiin xumura dubbii ittiin hin finnu. Maal seetani? Ilaa ijoolleen ammaa waan addunyaa kana baree jira. Tuliin jedhan haadha abbaa isaaniitii kabajaa hin kennan. Garuu Waaqayyo nu karaatti nu deebise malee hin ta'u. Maal seetani? Dhaggeeffadhaa isiniifan dubbadha. Abbaa abdii na dhagaa jirtaa? Dhagaan jira. Haadha abdii dhaggeeffadhu. Namoota sadeen tokko turan. Namoonni sadeen kun itti dukkanaa'eeti ganda namaa bultii dhaqan. Gaafa bultii dhaqan nu bulchii jedhanii yeroo kana abbaa manaa koo wajjin mari'adhaa jette. Dhaqii mari'adhuu jedhe. Dhaqxee abbaa manaa kooti namoonni sadii dhufanii nu bultii jedhanii jennaan eenyu isaan maqaa isaanii gaafadhu eessaa akka dhufan gaafadhu ti hin bulchinaa jedheen abbaan manaa. Tolee itti eessaa dhuftanii jette eenyu maqaan keessan jennaan tokkichi ani maallaqaa jedheen. Sinoo eenyu jennaan ani beekumsaa jedhe. Sini gara yeroo kana deemtee abbaa manaa ishee kennu beekumsaa fi maallaqa jaalala namoota saditu dhufee kan bulchina nama tokko qofa bulaa kaan hin deebine jedhanii eenyu bulchina as keessaa itti mari'atteen jechuudha. Yogguu kana maal jedheen abbaan manaa ishee nuti harka duwwaadha uumaa hin qabnu namaa gadi taanee jirra qabeenya sana maallaqa sana bulchinee maallaqa sanarraa immoo hirannee akka isaa sana akka isaan immoo nu bira buleetu isa fudhachuu qabna jedhanii yaadanii waliin mari'atanii tole jettee gadi baate jechuudha. Gaafa baatu dhaqxee namni na bira bulu maallaqa jettee yeroo kana maal jedheeni mucaan isaanii daa'imni xiqqaan jira. Harmi lakkii jaalalli naa bulu maallaqa yoo bulchite aabbanii maallaqa sanaan deemet machaa'ee gaafa dhufe kana darbaa si reeba akkana duraa kana darbaa si qaxaqqaxa hin machaa nu jeeqa kanaafuu maallaqa hin galchin mana kanatti jettee daa'imni jechuudha. Yeroo kana haati manaa sun jireenya inni taasisaa ture sana hubatte dhugumaa iyyuu maallaqa yoo nan galche waan na reebu jaalala galchuu qabna jettee yaadde. Kanarraa kan ka'e duursa garuu ajaja abbaa manaa ishee eeguudhaaf jette qabeenya galchitee abbaan manaa ishee sun akkasumatti ishee reebe maallaqa sanaan deemee dhugee machaa'e gaafa lammaffaa gaafa itti deebi'an lakki ani maallaqa kana duraa waan galche makaraan narra ga'e jetteeni jaalala galchite. Gaafa jaalalli gal jaalalli gaafa qe'ee isaanii an duraan ishee reebu san an duraan tokkummaan dhabe sun jaalalli uumame jechuu isaanii tokkummaa argatan jechuudha. Kanaaf manni keessan jaalala yaa ta'u yoo isin wal jaalattan ijoollee keessan illee isin irra firii gaarii. Isin garuu yoo firii gaarii hin taane yoo isin keessan afaan keessan jireenyi keessan isin lamaan yoo waliin hin jiran daa'imni isin irraa argamu sunis immoo gaarummaadhaan hin jiraatu. Sinuma irratti ilaalee guddata. Kanaaf mee isin tokko ta'a isin hin jedhan. Dhuguma jettee obbo Tola. Osoo isaan lamaan jaalala qabaatanii kuni dargaggeessa suni maarredha jettee ijoolleen irratti of hin laaltuyyuu. Dhugaadha. Kanaafuu amma waa hedduu haasa'uu hin dandeenyu kaanii dhiifama walii haa godhan. Kanaaf mee ayyaana waggaatiin dhiifama waliif godha. Isin walii gara. Rabbii jedhaa dhiifama walii godha jedhan. Dhiifama waliif godha. Mee ammasitti nyaata sana qopheessa. Amma gaariitti akkanatti yoo wal jaalatan yoo afaan gaarii walitti dubbatan ijoolleen isaanii daandiitti deemu. Naamani kana immoo. Ani isaan wal jaalatan ijoollee isaanii kabajaa isaanii kennuuf jettee yaaddaati. Mee dafiqa. Nutti dafe dhiimmee amma kaa maaloo ree ani sin dura bayayyuudha dhaadhi. Ayyaana waggaatiin yoo walitti qabaman dhiqadhaamu. Onneen koo kuunee karaatti nan buusne michuun koo isa jaallatee nan quufne Iyesuusidha mooticha naan waaqessu abjuu sobaa yaada diinaa milkeesse kanan nan qaanessu. Qodeen koo qoodee karaatti nan buusne michuun koo isa jaallatee nan quufne Iyesuusidha mooticha naan waaqessu abjuu sobaa. Achuma taa'e haadha ta'e. Abbaa ilmaa Waaqayyo tokko amiin. Yaa Waaqayyo tokkummaa nuuf kennu. Nyaata kana nuuf eebbisi. Foonii fi dhiiga keenya tokko nuuf taasisi. Waaqayyo tokkummaa nuuf haa kennu. Jaalala nuuf haa kennu. Jedhaa bakka. Mee sirriitti eebbisati ganama ganama taa'uu dadhalaan na dhalaate shiritti gootee dhaqxaa duraanii. Horii maaloo maaloo. Daa'imni dhuftee achiin maal ijoollee adii jechuu dadhabee galgalaa ganama. Maal kisaaraan maal yaaddooni na sooraami Yesuusitu dhiistan qaraa dhiisi kiyyoo inni milkooftu afachuu Yesuusiin waaqeffachaa maali maqaan rakkachuu dhiistan qaraa dhiisi kiyyoo inni milkooftu afachuu Yesuusitti of gatanii maali maqaan salphachuu. Kodeen koo kodee karaatti nan buusne michuun koo isa jaallatee nan buufne Yesuusidha mooticha naan waaqessu abjuu sobaa yaada diinaa milkeesse anaan nan qaanessu. Amalumaa fi jaalalli namaa gaara jalqabaa. Egaa ayyaana kana immoo akkaatti dabarsinu galgala immoo akkuma jenne hiyyeessota waan barbaachisu sana haa goonu akka mari'an hiyyeessota nyaachisuu sanas uffata sanatti immoo haa mijeessinu. Ani erga duraanii haasofnu miti kinoo obbo Tola. Kinoo maadhuma amma nu jalaa ka'e kanarraa waa'ee jaalalaa baranne woon baranne. Waaqni kaa akkatti nama barsiifatu hin beeku. Kanaanatti garuu ijoollee keessanii jettanii yoo isin tokko taatan tokkummaa keessanii ijoolleen keessan cimanii tola dhaabbachuu danda'u. Kanaafuu si kananatti himaa ani fi abbaan abdii. Ayyaana oggaan oggaa oggaa sinaa ga'u. Haa ta'u oggaa oggaa sinaa ga'u nama baranaan nu ga'e kana egereen nu haa ga'u. Haa ga'u. Jedhaa nagaan ishee. Jedhaa akkasinitti haa tolu. Ishee nagaan jedha. Boontuu too dhuftee. Daqiiquma takkitti tasii yaadamamu. Mee taa'e mee. Boontee boonteetuma dhuftaa miti. Ee hiriyaa koo bira deemee tanaffata. Rees jedhu garuu. Das nama jedha malee. Ee Mucaan sun eessa deeme? abbaan isaa dhiise sunuma nurraa deeman harmeenii fi inni hin barbaannu mana kana keessa. Barbaannu. Tasgabbaa'e. Tasgabbaa'e. Dhiisi. Amma immoo abba gara isaanii deemuu qabde moo? Lakki gara isaanii lolee miti. Ee Tasgabbaa'e dhiisi. Akkas hin jedhu. Akkasii gadi kun eessa deeme shagaa maal dhufne miti inni mana jira. Harmee! Harmee! Harmeen jedhin eessa dhufte amma sa'aatii kana? Dhiisi. Maal si galche? Maal si galchee eessa dhufte si okkotaa Yoosi. Ee abbaa maal Hayi qoyi. Sirriin biyya kun cabu miti naaga. Cabee booriisi maal si galche? Maal si galche? Abba narraa dhufne. Narraa taa'e abba narraa taa'e. Booda bakka narraa dhufne. Quiet is time. Ijoollee too. keessan haadha keessan dhabdanii amma isinitti dhiphate argitanii. Wanta hundumaa wanta akka haati fi abbaan namaa yoo nama dhuman namatti dukkanaa'u agartan. Kana argaatu borus baradhaa isin jennee guyyaa kana. Ishi harme lammaffaan deemu Mikaa'ela kanaan lammaffaan deemu. Ilaala ijoollee koo. Ilaala ijoollee koo. Haati abbaan keessan. Abee yaa hojjaa waaqa kanaa garuu ammumaa ajjeesee kun hunduu sabuma keenya. Dhageessa. Haati fi abbaan kee daa'imummaa keessa irraa qabdanii kabajuu dadhabdan ulfina laachuu haati fi Ani abbaan keessan. lammatatti hin deebi'u maaramii Mikaa'ela qabra Kiristoos kiloo lammatatti hin deebi'u. Yoo abbaan keessan wallaale haadha keessan gorsa. Yoo haati keessan balleesse abbaa keessan gorsa.